Kitaabaatii kuni gartee kitaaba. Baabni kuni ida'amiinsa iimaanaatii fi ir'atiinsa iimaanaa nu ibsa. An Anas radiyallahu anhu an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Anas irraa odeeffamee, Rabbi irraa haa jaalatu. Qaala, ni jedhe nabiyyiin, ni jedhe: yakhruju min annaari, ibiddarraa ni bahaa jedhe, man qaala laa ilaaha illa Allah, namni laa ilaaha illa Allah je'ee beekee, dhugoomsee, mirkaneeysee itti amane jechuudha. Bakka biraatti gadda baasa. Wafii qalbihi, haala qalbii namicha sunii keeysatti, waznu sha'iiratin, miizaanni firii garbuu takka jiru, min kheyrin, gaariirra. ويخرج من النار، أما ibiddarraa ni baha، من قال لا إله إلا الله، namni لا إله إلا الله jedhe، وفي قلبه وزن برة، haala qalbii isaa keeysatti miizaanni firii qamadii takka jiru، من خير، kheyriirra, gaariirra. ويخرج من النار، ibiddarraa ni baha من قال لا إله إلا الله، namni Rabbi malee haqaan gabbaramu hin jiru jedhe beekee. Gaa shartii laa ilaaha illallah san cufa guuttate, ulaagaa laa ilaaha illallah torban. وفي قلبه، haala qalbii isaa keessatti، وزن ذرة، miizaanni mixii xiqqoo takka jiru jechuu. Zarraa qotam jennee waa hundarra xiqqoo saniinis numa hiika ulamaanii, dhibeen hin jiru. من خير، kheyrii irraa jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin keenya arjaadha subhaanahu wa ta'ala. Hayyee. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رجلا من عمر بن الخطاب رضي أن رجلا من اليهود، namni tokko يهودا رته، قال له عمر ni jedhe: يا أمير المؤمنين، يا أمير مؤمنتوتا، آية في كتابكم تقرؤونها، aayaanni tokko kitaaba keessan keessa, Quraana keessatti jirtu, ka isin qaraata isii، لو علينا معشر اليهود نزلت، odoo silaa nurratti, jammaa yahudaati irratti odoo silaa buute aayaanni sun، لاتخذنا ذلك اليوم عيدا، guyyaa sun guyyaa iidaa godhannaa, guyyaa aayaanni sun buute. قال عمر jeemma: أي آية هي؟ Aayata tamii isiin jeen aayaanni sun? قال، yahudichi ni jee: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. آية kana jee: har'a diin keessan isinii guune, Rabbiin perfect isinii goone isiniif ni وأتممت عليكم نعمتي، ni'maa kiyyaras isinii guuteetiin jira، ورضيت لكم الإسلام دينا، isinii jaaladheetiin jira islaama diina isinii ta'uudhaaf. Ayata sunii jeen. فقال عمر، Umar ni je: قد عرفنا ذلك اليوم، guyyaa san beeynee jee, nuti ni beeyna، والمكان الذي نزلت فيه، bakka aayaanni san itti buutees ni beeyna، على النبي صلى الله عليه وسلم، nabiyyi irratti، وهو قائم، haala ni dhaabbataa taheen، بعرفة، bakkattiin ardul arafaadha, arafatti، يوم الجمعة، guyyaan guyyaa jum'aatii ni beeyna je'e. Gaa guyyaan arafaatis iida keenyaa, guyyaan jum'aatis iida keenyaa, nutis iida godhanne jechuu. Hadiisan biraa keessatti akkasii jira. باب الزكاة من الزكاة من الإسلام. Baabni kun gartee zakaan islaaminaa irraa jechuudha nu ibsa. عن طلحة بن عبيد الله رضي الله تعالى عنه، طلحة irraa odeeffame gartee ilma Ubaydillah inni katee Rabbi irraa jaalatu، يقول ayyee hajuu: جاء رجل، Xalhaan akkana jedhe, namni tokko ni dhufe je gartee، من أهل نجد، warra baddaatirraa dhufee jedha، إلى رسول الله، rasuula, gama rasuula Rabbii dhufe، ثائر الرأس، rifeensi isaa dhadhaabbataa haa nama gartee lafa imala fagoo dhufe irraa ta'uudha beeksisa. نسمع دوي صوته، lallabiinsa sagalee isaanii dhageenya، ولا نفقه، hin hubannu, hin beeknu، ولا نفهم jechuudha, hin beeknu، ما يقول، waan inni jiru hin hubannu lallabbii malee، حتى دنا، hanga dhihaattutti, hanga nu biratti as dhihaatutti. فإذا هو يسأل، duuba ogguu dhihaate ni gaafata jedhanii gartee، عن الإسلام، islaaminaa irraa, islaaminaan maali jee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي ni jeen: خمس صلوات في اليوم والليلة، salaata shan ka fardiidha halkanii fi guyyaa keessatti salaatuudha jeen. فقال، namtichi ni jee, namtichi baadiyyaa dhufe kun: هل علي غيرها؟ Wanni biraa, salaanni biraan irra ni jirti shanan san malee jeen. Qaala laa, hin jirtu jee Rasuulli, illaa an taxawwa'a, yoo sunneeyfatte malee, salaata sunnaa kan kafeete salaata sunneeysa. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, itti fufe gaa Rasuulli ni jedhe, wasiyaamu ramadaana, baatii ramadaan soomanuudha jee namtichi islaaminaa irraa gaafatee mire. Qaala, namtichi ni jee ammaas, hal alayya ghayruhu, soomana ramadaanaa malee wanni biraa soomanni inni irra ni jira? Qaala laa, Rasuulli hin jiru jeen, illaa an taxawwa'a, yoo sunneeyfatte malee soomana sunnaa soomanuu ni dandeeysa. Qaala wa dhakara lahu Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, raawiin akkana ja'a, Rasuulli Rabbii ni himeef, az-zakaata, zakaas ni himeef. Qaala, ni jee duuba namichi, hal alayya ghayruhaa, zakaa malee wanni biraa narra ni jirtii? Qaala laa, hin jirtu, illaa an taxawwa'a, sunnaa, sadaqaa sunnaadhaa ta waajiba hin tahin yoonii fi kannatte malee. Qaala fa adbara ar-rajulu, namtichi ni deeme, wahuwa yaquulu, haala ka ji'u ta'e, wallaahi laa aziidu alaa haadaa walaa anqusu, kanatti isin ida'u irraahis hin irrisu haala ka ji'u tahee ni deeme namtichi sun. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, Rasuuli Rabbii ni jedhe, qad aflaha in sadaqa, milkaawe jedhe yoo ka dhugaa dubbatu taate. Itti isin ida'u irraa hin irrisuu jedhe kana keessatti yoonii fi ka dhugaa dubbatu taate milkaawe namtichi kun jedhe. Hayyee, baabu ittibaa'il janaa'izi minal iimaani, janaazaa jala deemuun iimaanarraahi jechuudha nuu ibsaa jedha baabni kun. An Abii Hureyrata radiyallahu ta'aalaa anhu, min kamaalil iimaani jechuun nuu ibsa kana. An Abii Hureyrata radiyallahu ta'aalaa anhu, Abuu Hureyraa irraa odeeffame Rabbi irraa haa jaalatu, anna Rasuulallahi sallallahu aleyhi wasallam, Rasuuli Rabbii ni jedhe. Rasuulli Rabbii qaala ni jedhe, man tabi'a janaazata muslimin, namni janaazaa muslimaa takka duukaa deeme, iimaanan, kunoo haala iimaana ka qabu ta'een mu'mina, namni mu'mina hin ta'in jala deemaa oolutumaa takka hin arkatu, wahtisaaban, haala ka Rabbi irratti hisaabbatu taheen, gandumaa wal gaggeeysanii faraqaadha jechuudhaaf yoo niifi deeme homaa takka hin arkatu, ammoo Rabbi irratti hisaabbatee yoo niifi jala deeme, wakaana ma'ahu, dubbiin niyya gaa, innamal a'maalu binniyyaati suni, wakaana ma'ahu, wakaana ta'e namni jala deeme kun, ma'ahu, meeytaa sunii wajjiniin, hattaa yusalliya alayhaa, hanga isii irra salaatamutti achitti ta'e jala deemee qabrii geeysee irra salaatan, wayafruqa min dafnihaa, salaatuu qofaa miti immas hanga raawwatanitti, min dafnihaa, meeytaa sun awwaaluurraa, fa innahu yarji'u, namni kana dalage jala deemee hanga irra salaatamtutti, hanga awwaalamtutti, fa innahu yarji'u, namni kun ni deebi'a jagartee, minal ajri, mindaarraa, sawaabarraa, biqiiraaxeeyni, qiiraaxa lama. Qiiraaxa jechuun waan waliin mizaanan, akkuma giraama ka jennu kana. Kullu qiiraaxin, inni waa xiqqasho mizaan, ammoo asitti Rasuulli gaa nuuf ibsa, kullu qiiraaxin, kulliin qiiraaxaa bichaanu, misla Uhudin, akka gaara Uhud ka gehu hangasii lamaani deebi'a. Waman sallaa alayhaa, namni janaazaa salaatee, summa raja'a, ofirraa deebi'e, qabla an tudfana, odoo meeytaan hin awwaalamne duratti, fa innahu yarji'u biqiiraaxin, wannuma tokko bichaan deebi'a. Miizaan hanga gaara Uhud tokko bichaan, qiiraaxa tokko bichaan deebi'a. باب خوف المؤمن من أن يحبط عمله وهو لا يشعر. Baabni kun mu'minni sodaachuu nuu ibsa. Dalagaan isaa jalaa haqamuu odoo inni hin beekne. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، زيرو deebi'uudha ihbaata jechuun. عن عبد الله بن مسعود، عبد الله بن مسعود irraa odeeffame، رضي الله تعالى عنه، Rabbi irraa jaalatu، أن النبي صلى الله عليه وسلم، رسول ربي، قال، ergamaan Rabbii ni jedhe، المسلم سباب المسلم، muslima arrabsuun، فسوق، qaalii Rabbiitirraa bahuudha jaanti. خروج عن طاعة الله، وقتاله، isaan loluun، كفر، عمل كفر jechuu, dalagaa kufriidhaati jechuudha, dalagaa namni kaafiraa dalagu. عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج يخبر زيرو سيسيتا تولي غاري. خرج يخبر، gaaf tokko ni bahe، odeessuudhaaf، بليلة القدر. Galgalli Laylatul Qadrii Ramadaana keessa guyyaa kanaa exactly bidabt je'ee himuudhaaf bahee wali qabaman. Fatalaahaa rajulaani, namni lama duuba wal morome, wal lolees ni jedhama, wal morome. Minal muslimiina, muslimtoota irraa ka tahe, sahaabuma Rasuulaatiitu achi wal morame. Faqaala, Rasuulli ni jedhe, innii kharajtu liukhbirakum bileylatil qadri, ani niin bahee jee, waniin as dhufeef liukhbirakum, isinii odeeysuufi, bileylatil qadri, guyyaa Leylatul Qadri, halkan Leylatul Qadri kana je'ee isinii himuufiin dhufe, beekee dhufe hogguu sun. Wa innahu talaahaa fulaanun wa fulaanun, abaluu fi abaluu wal morome, abaluu fi abaluu wal lole. Farufi'at, beekumsa san Rabbiin, farufi'at, ni fuudhamte, beekumsa inni beekumsa Rabbiin irraa fuudhe, khalaas wallaale. Wa asaa, ni kajeelama je, an yakuuna khayran lakum, wallaaluun san kheyrii isinii tahuu ni kajeelama. Iltamisuuhaa, Laylatul Qadri barbaaddadhaa jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaami, fi sab'i wattis'i wal khamsi, 27 fi 29 fi 25 keessa barbaaddadhaa. Hadiisa biraa keessa hima kaa, fil ashril awaakhir. Hayyee, baabu su'aali Jibriila annabiyya sallallahu alayhi wasallam anil iimaani wal islaami wal ihsaani. Baabni kun Jibriil gaafachuudha nuu himaa nabiyyii keenya iimaanaa fi islaamaa fi ihsaana. Martabaan diinal islaam sadi, tarraa ol'aantu ihsaana jedhaniin, tatti aantu darajaadhaan olaantummaadhatti iimaana, ta irraa gadii islaama. Ayyee, darajaa sadeen irraahi gaafachuudha nabii keenya Jibriil. Baaba sun ibsu jechuudha, Jibriil nabiyyii keenya gaafachuu. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم، أبو هريرة راني أديفم رب الرجالة، قال نجي أبو هريرة، كان النبي، نبي نتيجة، يوما قيا tokko، بارزا، mul'ataa ta'e، للناس، namatti as bahee. فأتاه رجل، isaa ummataa wajji jiru، فأتاه رجل، namni tokko jeen. الإيمان، قال رسول نجي، الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته، إيمان jechuun Rabbii fi malaayikaa isaatitti amanuudha. Rabbi malee haqaan gabbaramu jetteetti hin jiru jetteetti amanuudha. Kadhatamuu qabu, gargaarsi irra barbaadamuu qabu, ha gabbaramuu qabu. وملائكته، malaayika Rabbiitittis amanuudha. Lakkoofsa isaanii Rabbal Izzaa malee heddummina isaanii namni beeku hin jiru, hanqa Rabbiin nuu hime malee, akka Jibriil, akka Miikaa'el, akka Israafiil, akka Maalik, akka Ridwaan, gara kana malee gartee hunda isaaniitu itti amanuudha. Warra hin nyaanne, warra hin dhuyne, warra qaalii Rabbiin cabsine jedhanii, heddumminni isaanii namaa fi jinniirra ha hedduu tahe, waliin yoo qabaman harka meeqaatama jara sani jedhanii itti amanuudha. Maaliif? Hadiisa Abdallah ibn Abbas akka jedhu, guyyaa qiyaamaadhaa hoggaa namni Rabbiin uume kun hundi, jinniinii fi namninis dirree guyyaa qiyaamaatti walii qabame, dura malaayikaa samii duraatii gad bu'a jedhe. Heddumminni isaanii harka lama taati namaa fi jinniidhaafis. Eegasii malaayikaa samii lammeessaati, malaayikaa lafa jirtuu fi namaafis harka lama, akkasumatti ilaa samii torbaniitti gaa'e. Imagine, laali gaa, akkasitti hangam takka hedduudha wanni heddumminni malaayikaadha. Akkasi isaan hedduu, warra hayyama Rabbiin cabsine, warra ibaadaa godhuun isaan biratti akka hafuura baafachuudha, jara sanii jira jedhanii amanuudha jechuudha. وبلقائه، qunnamtii Rabbiitittis amanuudha. Ni duunee, ni duunaa jechuudha. Liqaa jechuun واليوم الآخر, imma asitti guyyaa boruutitti amanuudha. ورسله، ergamtoowwan Rabbiitittis amanuudha. Rabbiin rusultoota hedduudha erge. Lakkoofsa isaanii Rabbal Izzaa malee namni beeku hin jiru. Hanqammoo Rabbiin irraa Quraanaan nuu hime hanga san beeku. Guutumatti warra Rabbiin ergee jira, warra hin kijibne, warra amaanaa hin balleessine, warra akkasiiti jira jedhanii amanuudha. وتؤمن بالبعث، kaafamiinsattis amanuudha. Eega du'anii booda kaafamuu jira jedhanii amanuudha. Ajeenam Rasuulaa deebisaaf عليه الصلاة والسلام. قال ما الإسلام، ittuma fufe gaama. Martabaa imaana gaafatee islaama dabre. Islaamummaan hoo maali jeen? قال، nabiyyiin Rabbiin jedhe، الإسلام أن تعبد الله، islaamummaan Rabbi gabbaruu. Ati Rabbi gabbaruudha, walaa tushrika bihi, isa qindeessuu dhabuudha, waa takkallee isa cinaa gabbaruu dhabu. Wa tuqiima salaata, salaata akka inni salaatamuu qabutti bareechitee salaatuudha dhaabu. Wa tu'addiya zakaata, zakaa kennuudha, almafruudata, waajiba ka taate, sadaqaa sunnaatii miti, zakaa waajibaa kennuudha. Amma arkaana islaamaa himu jira. Wa tasuuma ramadaana, baatii ramadaan soomanuudha. Ammaas qaala, namni dhufe sun akkana jee ammaas: mal ihsaanu, ihsaanni hoo maalii jeen. Qaala rasuuli rabbii ni alayhi salaatu wassalaami: an ta'buda allaha, rabbi ati rabbi gabbaruudha, ka'annaka taraahu, akka waan ijaan rabbi gartuututti. Fa'in lam takun taraahu, yoo ati kan agarre taate rabbi, fa'innahu yaraaka, inni si arkaa. Qaala: mata saa'atu je namni dhufe sun, saa'aan yoomii, qiyaamaan yoomi jechuudha. Qaala rasuulli ni alayhi salaatu wassalaami: mal mas'uulu anhaa bi'a'lama min as-saa'ili, gaafatamaan hin taane je, ka gaafaterra ka beeku hin taane, nu lamaan hin beeynu jechuu isaati qiyaamaa. Qaala: ilmuhaa inda rabbii je rabbiin subhaanahu wa ta'aala, isa malee ka beeku hin jiru qiyaamaan guyyaa taatu. Laa malaayikaan hin beektu, laa ambiyaan, laa rasul tokkolleen hin beeku. Wasa'ukhbiruka an ashraaxihaa jeen rasuulli, amma mallattoolee qiyaamaatirra, alaamaa isiitirraa hin si odeysaa jeenisii, ani isin beeku, ati isin beektu gabaabdumatti. Idaa waladatil amatu, hoggaa gabrittiin dhalte, mallattoon isii ta duraa rabbahaa, gooftaa siidhaa hogguu dhalte. Kun maanaa hedduudha qaba. Gabrittiin gooftaa hogguu dhalte jechuun gabroonni heddummaatee mootichi gabrittii fuudhee irraa dhala. Isiin gabrittiidha. Mucaan ilma mootiiti, gooftaa siidhaatii jechuudha. Ammoo alaamaa qiyaamaatirraa ijoolleen haadha akka gabrittiitti ajajjee loluunis kanuma keessa seenaa jedha ulamaan keenya. Haddaba. وإذا تطاول رعاة الإبل، warri gaalata tiifatu hoggaanii fi wal doggome manneen dhedheeraa ijaaruu keessatti, وإذا تطاول رعاة الإبل، hoggaanii fi warri gaala albuhumi gurraacha, gaala gurraacha isaatu bareedaadha, warri gaala gurraacha tiisu hoggaanii fi wal doggome fil bunyaan, ijaarama keessatti, alaan mallattoo qiyaamaatirraa takka tanaa. Biitti khaliijaa galfiidhaa tun hundinuu gaala tiifachuu turte. Amma manneen gurguddaa akka biraa akkasiisan qallaalee gamoolee dhedheertuu akka biraatiin wal dorgomaa jiran, eenyutu irra dheeraa ijaaraa. Fi khamsin hogguugaa fil bunyaanitti hoggaa fantaziri sa'a jechuun qiyaamaa eegi. Yoggaa mallattooleen hangi kun argame qiyaamaa eegi. Fi khamsin, shan keessatti jira. Maal? Laa ya'lamuhunna, nam tokkolleen kan beeyne waa shan, illa Allahu. Maaliif saa'aan as-saa'atu fi khamsin jechuudha. Qiyaamaan qiyaamarraa gaafatee miree inni duraan anis hin beeku, atis hin beeknu hin jenne, fi khamsin, shanan keessa jirti jechuudha qiyaamaan. Laa ya'lamuhunna, waa shanta rabbi malee namni biraan beeyne. Laa ya'lamuhunna illa Allah, rabbi malee biraa namni wanni takka illee kan beeyne. ثم تلا النبي صلى الله عليه وسلم، دوب رسول نبي نقرأ: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Shanan kana qara. Beekumsi qiyaamaa tana gaammatan wanni inni shanan san keessa jirtu, beekumsi qiyaamaa rabbi bira jira. وينزل الغيث، roobni hogguu akkam roobaanis beekumsa rabbii keessa jira. ويعلم ما في الأرحام، waan gadaameessa dhalaa keessa jiru isa malee ka beeku hin jiru. Beeytee faranjiin beeytee jedhan amma. Rabbiin karraa dubbatu jalla fi ulaa yoo beekan isaan eega guyyaa 140 tahee booda beekan. Inumaa torban tokkoo fi torban 2 guydaate dhiira moo dhalaadha jechuu beekuu danda'an. Achi dura haa himanii jedha ulamaa yoo beekan kan rabbiin irraa dubbatu. Wamaa tadrii nafsun maadaa taksibu gadan, lubbuun takkalleenu boru maal gootiin beeytu, waan dalaytu. Akkuma isit fakkaattutti yaaddi malee Allaahumaa beeka. Feetu addunyaa tanarraa deemti taatii, feetu halaakaatu itti dhufa taatii, feetu waan nam tokkollee nu beekuu hin danda'u. Wamaa tadrii nafsun bi ayyi ardin tamuut, lubbuun takkallee nu hin beeytu eessa duutii sa'aan gaa shanan kana keessarraa takka jechuudha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaamii kana qara'e. Thumma adbara, namtichi am gaafate kun ni deemee ja gartee duyda gale. Faqaala, Rasuulli ni je alayhi salaatu wassalaam, "Rudduu, deebisaa" jeen. Nama sun dhaqqaba as deebisaa jeen, deemaadha. Falam yaraw shay'an, ni deebifna jedhanii orihanii sahaboonni waa takkan agarre. Faqaala, isaaniif akka galuufi Rasuulli akkana godhe alayhi salaatu wassalaam. Faqaala, Rasuulli ni jedhe, "Haadaa Jibriilu, kun Jibriili, malaayikaa Jibriili, jaa'a yu'allimu nnaasa diinahum, ni dhufee jagartee nama diin isaanii barsiisuudhaaf dhufee." Akka gaafii deebisaatitti, maaliif gaafiidhaa fi deebisaan qoodarraa nama fudhachiisuu jedhamti. Qoodarraa nama fudhachiisuun hedduu namaa galchiti jedhan. Na agarsiisa, naa himaa, niin irraanfadhaa, na agarsiisaa, niin yaadadhaa, qoodarraa na fudhachiisaa, niin hubadhaa jechuudha jira jedhan. Gartee barnoonni akkas jee jedhan. Gaafiidhaan gaafatanii walii deebisuun qoodarraa fudhachiisuu san jedhamti, ta nama fahamsiiftu, ta nama hubachiiftu. Hayyee, baabu fadli man istabra'a lidiinihi. Baabni kun caalmayiinsa nama qulqullina barbaadee diinsaatiif kana nuu dubbata. عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما، نعمان بن بشير الرا ربي سافي أباسات الرئيس أجالة سلمين صحابة، قال نجي: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي نندقي، يقول خجو: الحلال بين، حلال dirreedha jira jee gartee ifaadha. والحرام بين، حرامnis bayaana ifaadha jira beekama. وبينهما، isaan lamaan jidduudhatti، مشتبهات، waan fakkaattuu taatee jira. Haraamis ni fakkaatti, halaalis ni fakkaatti. لا يعلمها، isiisan hin beeku، كثير من الناس، hedduun nama. Irra hedduu yaanii fassaranii amriin akkasii miti. Irra hedduun jedhamu wanni keessatti irra hedduun ni beekaa, hedduun ni beekaa, hedduun hin beeku, akkana hiikkaan isaa. Bakka namni irra hedduun nahawiidhaan warra gallaalu malee irra hedduun namaan beeku jedhan akkasii miti. Hedduun hin beeku, hedduunis ni beeka jechuudha. Ammaasitti kamtu irra hedduu nuti hin beeknu. Ka beeku irra hedduu moo kan beeknu Allah beeka jechuudha. كثير أفعل التفضيل miti. Yoo silaa لا يعلمها أكثر الناس yoo jedhe, irra hedduun namaan beeku jechuudha. أفعال التفضيل. Amma كثير hedduun من الناس namarraa ta'e hin beeku, hedduunis ni beeka jechuudha wanni irraa fahamu. فمن اتقى، namni eeggate, namni sodaate، الشبهات، waan halaalii fi halaal immoo haraam achi lamaan jidduu jirtu jechuun siidha, isaan lamaanittuu fakkaattu san beekamin، فقد استبرأ، dhugaa qulqullummaa barbaade، لعرضه، naamusa isaatii fi ودينه، diinsaatiifis. ومن وقع في الشبهات، namni shubahaata waan haraamii fi halaal jidduu jiru kana kanattis fakkaatu, kanattis fakkaatu kan beekamin kana keessa bu'e, fakkiin isaa كراع، akka tiisaati, akka nama beeyladaa tiisuuti، يرعى، hadheeddu hatiisu، حول الحمى، seera cinaa ooyiruuti ija asii achinarraan seenina, akkanarraan seenne jee kanamni wanni iju achi cinaa akka nama tiisuuti ija. يوشك، ni dhihaata، أن يواقعه، achi keessa bu'uun, beeyladaan isaa achi keessa seentee duraa nyaachuun ni dhihaata, dhihoodhatti seentee nyaachuu dandeessi. Tanaaf namni shubahaata cinaa deddeemu haraama keessaas numa bu'aa jechuudha. Tanaaf firraa eeggachuun barbaachisaadha jechuudha. ألا، awaajiidha dhagayaa jaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. وإن لكل ملك حما، mootiin hundinuu seera qaba. Daangaa hanqana waan jee kaayyate. ألا وإن حمى الله، dhagayaa jammas, daangaan Rabbii, seerri Rabbii، في أرضه، dachii tana keessatti seerri Rabbii، محارمه، waan inni haraam godhe. Sani seerri Rabbii. Waan inni haraam godhe yoo ni seente, seera Rabbii wasana isaa dabarte daangaa isaa. ألا، dhagayaa jammas Rasuulli alayhi salaatu wassalaami. Wa inna fil jasadi mudghah, qaama namaa kana keessatti foon xiqqaa tokko kan qashilchoodha suniitiitu jiraa jedha. Idaa salahat, yoo tole foon san, salahal jasadu kulluhu, qaamni hundinuu tole, mootii qaamaati. Wa idaa fasadat, yoo badde, fasadal jasadu kulluhu, qaamni hundinuu badee jedha. Maal yaa boonni sun? Alaa, dhageyaa ja'a, wahiya alqalbu, isiin sun onneedhaa jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Baabu adaa'il khumusi min al-iimaani, bakka shan kaayanii waan bakka takkaa kennuun iimaanarraahi jechuudha baabni kun hima. Ghaniimaadha hoggaa waa booji'an ba'an. Wa'lamuu annamaa ghanimtum min shay'in fa inna lillaahi khumusahu, bakka shan keeysanii wanni bakka takkaa ta Rabbiiti ja'a amma kun khumusaadha. Khumusa kennuun iimaanarraa irraa baasuun. An Ibn Abbaas radiyallahu ta'ala anhuma, Abdallah ibn Abbaas irraa odeeffame jira, Rabbi irraa haa jaalatu, qaala, ni jedhe: Inna wafda Abdil Qeeysi, keeysummaaleen Abdil Qeeysii ni inna wafda Abdul Qeeysi, keeysummaaleen Abdul Qeeysi, lamma ataw, hogguma dhufan, lamma atu nabiyya, hoggaa nabiyyiidha dhufan, ergamaa Rabbiititti hogguunii fi dhufan, qaala sallallahu alaihi wasallam, qaala, ni jedhe nabiyyiin: manil qawmu oo manil wafdu, ummanni eenyu yookaan keessummaan eenyu? Shakku min arraawi, abbaa odeesseetu shakke, kana lamaan irraa tokko jedhe jechuu isaati. Qaaluu, ni jedhan: Rabiicatu, warra ummata Rabiicaati jedhan, gosa suni jedhan nuti. Qaala, rasuulli ni jedhe: marhaban bilqawmi aw bilwafdi. Hayyee, marhaban jeen gartee qawmii fi mammaa shakkuma jira, qawmii fi wafdii warra dhufe kanaan marhabaa jee rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Baga nagayaan dhuftan, bakka gaarii dhuftan jeen. Gayra khazaayaa, hongoo malee, walaa nadaamaa, seenaa maleedha jeen. Faqaaluu: yaa rasuulallah, yaa ergamaa Rabbii jedhan jarri sun, innaa laa nastatii'u an na'tiika illaa fi shahri alharaami, baatii haraamaa yeroolee hajjii tana, yeroo tana malee si bira dhufuu hin dandeenyu jedhanii nuti. Wabeynanaa wabeynaka haadha alhayyu, nuufi si jidduu ganda kanaa jira, hayyiin min kuffaari Mudara, kuffaara Mudar jedhamurraa saniitiitu nu lamaan jidduu jira. Famurnaa, nu ajajii, bi amrin faslin, waan ifa jiru beekama, nukhbiru bihi man waraa'anaa, ummata nu biraati, ummata nu duuba hafe, biyya gandatti nu duuba hafe suniif ka odeessinu sun nuu himii jedhaniin. Wanadkhulu bihi aljannata, duuba jannataan taseen waan akkasiisan nu himi jedhaniin. Wasa'aluuhu anil ashribati, waan dhuganirraa gaafatan. Fa'amarahum biarba'in, waa afuritti ajaje. Wanahaahum an arba'in, waa afurirraa ni dhoorke. Kunni afran inni itti ajaje: amarahum bil iimaanii, amara iimaanatti isaan amare. Billaahi wahdahu, Rabbii tokkicha qofatti amanu tokko. Qaala, ni jee rasuulli alayhi salaam: atadruuna mal iimaanu billaahi wahdahu? Beeytanii jee gartee Rabbi qofaadhatti amanuun maali? Qaaluu, ni jaan: Allahu wa rasuuluhu a'lam, Rabbumaa fi ergamaa isaatii beekaa jaan. Qaala, ni jee nabiyyiin: shahaadatu an laa ilaaha illa Allah wahdahu laa shariika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqaamu salaati wa iitaa'u zakaati wa sawmi Ramadaana wa an tu'tuu min almaghnami alkhumus. Shahaadatu an laa ilaaha illa Allah, waan inni itti ajajerraa Rabbi malee Rabbiin hin jiru, wahdahu, tokko ta'ee haala jiruun, laa shariika lahu, shariikni ka isaaf hin jirre, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Muhammad gabricha, wa anna Muhammadan rasulullah, Muhammad ergamaa isaati jechuudha. Taakka waan inni itti ajajerra. Lammee isaan: wa iqaamu salaati, salaata dhaabuu. Sadee isaan: wa iitaa'u zakaati, zakaa kennachuu. Afree isaan: wa siyaamu Ramadaana, Ramadaana soomanuu, wa an tu'xuu min almaghnami alkhumusaa, waan boojitanirraahis bakka shan keeysanii waan bakka takkaa kennuudha. Hanga kaan warra loleetiitu hirata. Kun immoo shanan irraa bakka takkaa kun lillaahi walirrasuuli walidil qurbaa wal yataama, Rabbii fi yataamaa fi miskiinaaf, jara kanaaf addaa godhamti. Rabbi jechuun beeytal maal ummatuma dhabaadhaanii hojjetan jechuudha. Wanahaahum an arba'in. Waa afur irraa isaan dhoorke. Anil hantami, gaawwaa farshoo keessatti tolchan jedhaniin sanirraa isaan dhoorke jarraara. Waddubbaa'i, buqqee tanaas farshuma keessa godhatan san keessa dhuguudhaas ni dhoorke. Wan naqiiri awil muzaffati jedhaniin waan muka tokko ka hoggaa goggoge belbeluu jira. Waan saniin dibame, weelkaa suniin dibamee san keessatti farshoo godhatan. Wanni timiraa fi inaba faa waan akkana kanaa keessa godhanii hoggaa isiin farshooyte nama sakraanse dhugan kanarraa hidhoorkee jedha. Qaala waqaala, ni jedhe duba Rasuulli, ihfazuuhunna, qaceellotti haffazaa, waan inni isinii hime tana qoma qabadha, wa akhbiruu bihinna man waraa'akum, ummata isin booda hafe suniifis odeeysaadha. Baabu maa jaa'a inna al-a'maala binniyaati. Baabni kun waan dhufe nuu dubbata, dalagaan haqee ebalamtu halaalamtu niyyaadhaanii. Taqaddama fi awwal kitaabi, eegalaa kitaaba kanaatitti dabarsinee jedha wanni kana. Wazaada hunaa, asitti itti hidhe, ba'da qawlihi wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, nama hundaafuu waanuma niyyate arkata jechuudhatti, faman kaanat hijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi, namni hijraan isaa, godaansi isaa Rabbii fi ergamaa Rabbiitiif jecha taate, godaansi isaa wanni inni sawaabatti sawaaba qulqulluudha taha, Rabbumaa fi rasuula jechuudha, Rabbumaa fi ergamaa isaatii jechuudha taha. Wasarada, ni oofe, baaqil hadiisii, hafaa hadiisaa ka duraan dabre sunii wajjiniin waliin guute jechuudha. عن أبي مسعود رضي الله عنه، أبا مسعود الرا وديفما جرب الرجالة، عن النبي صلى الله عليه وسلم، رجم ربي ترى، قال، نجي، إذا أنفق الرجل، namni tokko hoggaanii fi baase ken على أهله، warra isaatti irratti nafaqatan, nafaqaa hoggaanii fi baase, yahtasibuhaa, Rabbi irratti hisaabbate laa niyyaa dhagama niyyaa sii godhaa beeku, fahuwa lahu sadaqa, isaaf sadaqa. Warruma isaa kana qoonqoo ijoollee teetii bittu, aannan bittuuf, warra keetiif ka bittu, akka isaan nyaatanii ibaadaa Rabbiiti irratti hin jabaatanii, dirqama narra jiru, waajiba narra jiru godhuudhaaf hin godhaa jechuu yoo ni jette, sadaqa akkuma nama sadaqaa jiruutti sii sabamti, sadaqaan irra caaltuu tanaa jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Diinaara Rabbi jecha kennu, diinaara achi baasu, diinaara warra isaatii wajji baasu, diinaar irra caalaan maallaqni qarshiin inni warra isaatii irra baasu sun warra niyyate sun egaa. Niyyaadhaan kheyraata hedduu waliin dachaafachuu dandeessa jechuudha. Hayyee. Baabu qawli nabiyyi sallallahu alaihi wasallam addiinu an-nasiihatu. Baabni kun baaba jecha nabiyyiidhaati. Maal diinuma jechuunu nasihaa walii yaaduudha. Nasiha. عن جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه، جرير بن عبد الله الرا بجلي راحتين ربي الرجالة، قال، نجي، بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي ahadiin seene, irbuun seene je, على إقامة الصلاة، salaata dhaabuu irratti, kagaari salaatu, وإيتاء الزكاة، zakaa kennatu irratti, والنصح لكل مسلم، muslima hundaafuu gaarii yaadu irratti, san irratti hin ballama seene. Namni muslimaa tokko akka malee hatuu yoo agarte, karaarra gaariidhaaf yoo agarte, himuufiin dirqama, nasihaadha. وعنه رضي الله عنه، جرير مرة وديفما جماس ربي سرها جالته، قال، نجي، إني أتيت النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي جتين فجأ، قلت، نينجي، أبايعك، siin ballama gartee irbuudhaan sii seenaan je'een, على الإسلام، islaam irratti, islaaminaa irratti ballama wanni irbuu seenaan je'een je. فشرط علي، sharxiidhaan irra godhe jedhu Rasuulli, maal? والنصح لكل مسلم، islaamummaa seenuu irra ballama seenuudhaaf, ammaas muslima hundaafuu wanni yaadu, gaarii yaadu, nasihaa yaadudha. فبايعته على هذا، kanarratti irbuu seenee.